Gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin anna keenya sadii mallatteeffannu maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko ameen. Kabajamoo abbaa keenya lubaa Saamu'eel akkasuma obboloota koo daakunoota abbooliin armooliin qeerroof qarreen ijoolleen xixiqqoo hundumti keessan akkasuma karaa sooshaal miidiyaalee teessanii waliin nu du'achaa jirtan nagaan Waaqayyoo bakka bakka jirtanitti isinii baay'atu akkam bultanii akkam turtanii akkam waltanii maqaan Waaqayyoo abbaa keenya arras buris kan galateeffameef kan eebbifamee nuuf haa ta'u akkasuma maqaa isaa waamnee maqaa ishee kan hin daganne haadha Waaqayyoo dubaroo Maariyaam kan galateeffamteef kan eebbifamtee nuuf haa taatu. Egaa hundumti keessan baga guyyaa sooma torban sadaffaatti seennee baga geessanii Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Egaa gaafi duraa maal jedhamaa hin bu'ee warreeddi kan jedhamu inni gaafa lammaffaa qulqulleettii yookaan qiddis jedhamaa hin irraawu. Makuraa jedhama hin irraamu. Torban hundumti isaa torban saddeettan isaa maqaa qaba jechuudha. Makuraabiin egaa akkuma beekamu Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaa Fayyisaan Yesuus Kiristoosii mana qulqullummaa dhaqee mana qulqullummaa keessaa dhaqee warroota gugee gurguranii warroota birrii ol jijjiiranii nagada gaabeettu nagada gabaa beektu ni waan isheen gurgurtu waan hundumaa gurgurtu jechuudha. Yeroo kana mana qulqullummaa keessa taa'anii nagadu warri Yihuudootaa. Yihuudoonni yeroo isaan nagadanii Waaqayyo dhaqee gaa mana isaa keessaa dhaqee gadi qacceedhaan reebee gadi yaa jedhee ari'ee jedha. Kana immoo jedhu gaa hiika baay'ee qaba. Dhuguma warri kun gurguraniiru sirriidha. Oppoosii yookaan immoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin baay'ee dhaga'aniif turanii warri Yihuudootaa kun jechuudha. Amma warraallee dhaga'anii. Yeroo kanatti Yesuus Kiristoos waan tokko barsiisuuf jedheeti. Mana qulqullummaa keessatti naggaadee baay'eetu baay'ee. Naggaadeen baay'ee har'allee beektu naggaadee baay'eetu jira. Musanyaa baay'eetu jira. Hattuu baay'eetu jira. Kanaadhaan Waaqayyo kan inni achi keessaa dhaqee xaragee baasuu dhaqe. Kan inni dhaqee baasuu dhaqee dhuguma namoota sana reebee abbaa baluu haadha baluu jedhee reebotuu hin ta'in warroota achi keessatti haxxee ta'anii mana qulqullummaa akka qinqanii nyaataa akka holqaa keessaa bakkeessaa bataskaanii tokko hin bareedamne amma Qiddis Sillaasee Finfinnee fudhadhaa. Bataskaanichi baay'ee namatti tola baay'ee xaaliyaanitti ijaaramu fakkaata baay'ee guddaadha baay'ee namatti tola. Keessaa garuu rakkinni isaa zarmaanzarii isaa waan baay'eetu jira jechuudha rakkina baay'eetu keessa jira. Kun immoo maali? Inni tokko isa tokko burcuqa inni tokko isa tokko nyaata inni tokko waa burcuqata inni tokko waa hata inni tokko waan baay'eetu jira jechuudha. Kana xaraguu dhaqe Kiristoos achi keessaa kana baasuu dhaqe. Ammarraallee baasee fixuu hin dandeenye jechuudha. Ammarraallee quncoon ishee yookaan immoo isheen achi keessatti hafte suni bataskaana hundumaarra jirti jechuudha. Kanaaf Waaqayyo sagaa gaafa dhufu akkasuma warroota akka kana godhan deebi'aa jedhee yerootti qalbii jijjiirannu sababa nuu kenneefi nutis immoo Waaqayyotti deebinee qalbii jijjiirannee gara isaatti akka deebinu Waaqayyo nu taasisu. Egaa sagantaan keenya akkuma beekamu kadhannaadhaan nu eegalee rakkidaaniidhaan nu eegalameera nu saaqameera. Kana taasisuudhaan faarfannaa tokko faarfannee gara faarfattootaatti dabarra jechuudha. Galata Waaqayyoo akkuma beekamu gaaffiin rukutamu kan jedhu faarfachuudhaan maqaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu Sadii Waaqa tokkootti amannee galata Waaqayyoo guyyaarraa eebbisee nuuf kennee galata Waaqayyoo guyyaarraa eebbisee nuuf kennee bakka jirurraa nu waamee nu waamee bakka jirurraa nu waamee nu waamee kaayyoonaan nu ga'ee. Baka jirurano
eebbiseen waamee kaayyoonaan nu ga'e galata waaqayyoo guyyaarraa eebbiseen nuuf kenneeyye galata waaqayyoo guyyaarraa eebbiseen nuuf kenneeyye bakka jirrurraa nu waame kaayyoonaan nu ga'e bakka jirrurraa nu waame kaayyoonaan nu ga'e bakka jirrurraa nu waame kaayyoonaan nu ga'e bakka jirrurraa nu waame kaayyoonaan nu ga'e. Itti waa'ee faarsaa isaatiif abbaan faarsaa kan galateeffame kan eebbifame nuuf haa ta'u. Amma immoo kallattiinumaan gara